Halo, Presidennya kopi karena hotel Sari jalqabaa isin barbaada. Kopi akkasii kan guyyaa baatanii saba daddarfate biyya kana keessatti walitti fiduudhaaf koppii kana eegaluu keessanii baay'ee natti tolaa jechuudha. Garbummaa bara dheeraa nurra ture kan seenaadhaan dhagaa ture amma tokko tokkoon keenya irratti argaa jirraa fi nurra kaa'aa jira jechuudha. Fakkeenya bara taatee jiruu fi abdiisaa naagaa maccaaf tuulamaa keessatti waa'ee dhimma Oromootti fifaa jedhanii maal godhan isaan roorkeessitoota jedhanii isaanii mana hidhaa keessa buusanii akka fudhiitti waa'ee itti fayyadamu gochaa turedha jechuudha mootummaa Haayile Sillaasee. Yommuu kanaanis mootummaa Haayile Sillaasee akka inni itti fayyadamu mana murtii olaanaa kaabatti dhaqee jiru abdiisaa aagaatti murtii dhibaatti murtaa'ee taatee jirutti immoo waraana Haayile Sillaaseetti yeroo sadi akkamame waan irraa deebisee murtii dhibee kenname jechuudha taatee jirutti. Haala kanatti mootummaan sunis hin beekne inni murtaa'e abdiisaa aagaatti qabee jechuudha seenaa. Inni sun deebi'ee maal ta'ee akka maranaa guddinaati baqqalaa gabbaa waa'ee dhimma Oromoo kan maniif inni isaan mana dhaatti weeraramaa jira rakkachaa jira. Har'a immoo viidiyoon immoo maal jetti isaan faacha gooteetu maqaa taatee jiruuti fi jeneraal Waaqoo guutuu mana tamaa dhaabsistee ilmaan Oromoo dhiiga isaaniitti dhangalaasanitu faacha godhattee ittiin haasaa jirti jechuudha. Kanaaf nuuni qeerroon dhiigi isaanii biyya keessatti dhangala'aa jiru sun garaagarummaa keenya yookaan immoo dhimma dhuunfaa keenya walitti rukutusnee dhimma Oromummaati nunis illee akkasitti tokko taanee sagalee itti keenya tokko yoo walitti qabamnee tokko taanee dhiigi keenya illee sodaatu jechuudha waaqa yoo dhibne. Kanaaf Oromummaa bichaan walitti nu haa fidu. Dhimmi siyaasaa kaayyoon siyaasaa abbaan barbaade lakkee barbaade gochuu hin danda'a nu amma sanatti hin jiru. Nun akkamitti biyya kana keessatti tokko taanee sagalee biyya tokko ta'ee irra darbee sagalee qeerroo biyya keessaanis bira dhaabbachuu yookaan ibsuu dandeenya kan jedhu irratti deemna. Kanaaf sagantaan kun